Assalaamu alaikum. Akkam nagaa jaallattootaa fi hordoftoota keenya, nageenya keenya kan irraa burqe bakkuma isin jirtanitti laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree isin haa dhaqqabuu isiniin jecha, har'aan tanaa qophiin teenya egaa akkuma duraan baratametti kan isinii dhihaatu ni beeytanii qabannee dhufnee jira. Har'a yoo maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu. Waa'ee guyyaa kalee fi har'aan tana ajandaa miidiyaa hawaasaa ta'ee har'aan tana egaa kan isin biraan geenyu ta'a. Sheessaat waa'ee kiristaanaa fi islaamummaa irratti kitaaba qulqulluu fi qur'aana wal bira qabee, Rabbiin qur'aana kana keessatti isin faarse, Rabbiin muslimaa fi kiristaanni walitti dhalaawanii wal jaalatanii je'ee haase. Haasaa sanirratti qeeqa sheekotii hedduu bira kan ka'aa jiru yeroo ammaan tanaa kan akka Shawwal, Sheekha Roobee, sheekotiin hedduun, ammallee warri kiristaanaatillee kan yaada irratti kennate kanneen garaagaraa ni jiran. Sagantaa teenya egaa yaada namoota kanaa kan wal duraa duubaan isin biraan geenyu taha, nu faana turaa. Mee Ustaaz Sa'ad Aliyyi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ummata kiristaanaa kitaaba kanatti amantan, kabajaa fi jaalalaa fi ulfinna isin namaaf qabdan akka Rabbi Qur'aana kabajamaa kana keessatti isin dubbate beeytu. Suuraa Maa'idaa aayata 81 keessatti: ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Amantaa addunyaa kana keessatti argamu keessaa namoonni ummata islaamaatti dhiyaatan, jireenya keessatti waliin nyaatanii waliin dhugan ummata kiristaanaati jedha. Ummanni kiristaanaa ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Hayyootatu keessa jira jedha. Ulamaa'a kanu afaan arabaatiin jennu hayyoota uf keessaa qabanii jedha. Qeeysi beeytotatu keessa jiraa jedha. Ammas وأنهم لا يستكبرون, namni kiristaanaa hin boonu jedha. Duuba moo shari'umaatu akkas jedha moo kitaaba isin qaraatan kanaa yaa sheekole ka garagaraati moo maali? Asirratti sheekotiin hedduun taa Ustaaz Saayid qeeqxe malee ta isa deeggarte an akka kiyyatti hin garre. Okay, hin garre jiraatus danda'a ta karaa isarra jirtu jechuudha. Dhuguma musliimaa fi kiristaanni wajjin ni jiraatanii? Ni jiraatan, walirraa bitan, wali gurguran, wal jaalachuu isaanii an qara'eetillee hin beeku, waan ijaan argin himaa. Wal jaalachuu isaanii an kan hin arge. Yaani amma waa'ee oromummaa irratti gise deebine, Oromoo muslimaati jira, Oromoo kiristaanaati jira. Kun oromummaa isaaniiti jedhanii wal ni jaalatan. Ka biraan beeku kanan argeen tahee immoo mee Sheekaan Roobee maal jee haa waliin daawwannu. Fi yennaan famousiidha, nama biratti beekamaadha. Huma gaggaarii himaa dhuftee har'a ammoo tiniyyoo dogongorte, anatu dogongore, ee dhugaadha. Lubbuu tiyyatu naan deeme, hawaa tiyyatu naan deeme, kitaabni akkanan jedhu, sharciin akkanan jettu, warri ulamaa'iillee dubbii tana ammoo tiniin akkaan jedhe kanan jenne, beeytonni gurguddoonillee akkan jenne kanan jenne, ani karama takka laalee dubbadhe, wajhii isaaniitu gaariidha, karaa isaaniitu bareeda je'ee silaa kanamaa deebisuu qabu. Har'a tana ammoo tiniin maqaan kiyyamaa gadi bu'aaf, sadarkaan kiyyamaa gadi bu'aaf, famousummaan kiyyamaa gadi bu'aaf, diinii hin eeggatu laal. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaa kaleessaa gaarummaa kiristaanaa dubbadhee ture. San irratti hedduun keessan haasawaa jirtan. Haasawa kiyya namni haga dhumaa dhageeffate Karaan hin haqaa, takkata. karaan dhugaa Dhumarratti mee haasawa kana anbiyoonni jala guutuun saawaa itti nan yaamaatiniin turte karaa Qur'aanni kun ibsu Jecha waan kana taateef fudhattanii Qur'aana isin kana keessa. qabadhaa, Jecha dhugaa kana isa keessa jiru dhageeffattanii dubbisaa argaa. dhaggeeffattan. Kanarraa haasawuu hin barbaanne. Aayanni ani irraa haasawe لتجدن أشد الناس aayata jettu. Aayata san akkaataa lamaan kaayan. Akkuma kitaaba kana الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح. Deebii quubsaa nama amantaa Iyyasuus Kiristoos jijjiireef jedhe Sheekh Sheekh al-Islaam bin Taymiyaa rahimahullah. Maal jedha kitaaba kana keessatti haa hubattanii fi hubachuun barbaachisaadha. Deebisaan isaa kana. Hayyee. Zabana shari'aa diriirtuu jallisanii ittiin feemaanasanii fi zabana beekaa arrabsanii ittiin beekaman. Zabana beekaan itti xiqqaatee wallaalaan itti guddate. Jaarraan kun jaarraa kanaa jechuudha. Yoo nama arrabsite, yoo gandaan nama walitti buufte, yoo amantii arrabsite, yoo beekaa kan kee, hayyuu kan kee arrabsite malee namni giiftii firii takka see kennu hin jiru. Warroonni irra guddaa warri feemas kun warri waan nagayaa haasa'ee feemase hin jiru. Asirratti maaliif kan isinii kaasee waa'ee rabbii isa yaachisininee jee ustaaz wanni sheekaan roobe kanaa jechuun mee viidiyoo ustaaz awwal dhaggeeffannee walitti eegala. Kutaa sadaffaa kanarratti Sheek Sa'aadiif gaaffii gabaabduu sadan tokko dhiyeessa. Kutaan kun kutaa dhumaati jechuudha. Innis maalinni Qur'aana keessatti boqonnaa shanaffaa lakkoofsa 82 irratti latajidanna ashadda annaasi adaawwatan lilladhiina aamanu yahuuda walladhiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhiina aamanu qaalu inna nasaara ka jedhu. Aqrabahum mawaddatan jechuun hin jaallatu jechuudha warra amananii hin jaallatu jechuudha moo jaallatutti dhiyaatu jechuudha? Hin jaallatu jechuu ta'e akkamitti akka hiikame nutti haa himani. Rabbi subhaanahu wa ta'ala muslimoota warra amanan hin jaallatu jedha hiikni isaa hin kenname jettan. Aqrabahum jechuun maali? Kan akkanaa hiiktan barbaada. Ka lammaffaa dhaalika bi'annahum qissiisiin wa ruhbaana Egaa. wa annahum laa yastakbiruun jedheme. Hal Ininis kana jee mee amma yoo deebisaan sheekkotii tana hunda ustaz Sa'ad maal deebiseef? Inni kitaabarraa fudhatee takka takkatti isinitti himu jira kitaaba adda banee qaala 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 rasuulillahi jee. Isin yoo sammuu akka isaa kanatti gabbahaadha bakka aayata akkanaa akkana akkanaa kanarratti akkasitti wal amansiisa asirraa nu shoorarkeessinaa nuti waan takka qaraanee hin beeknu isin jala yaa'u jira sheekotaa fi ulamaa'ii jala ustaazota jala yaa'u jira warra qara'ee beeku jala isaanii jechuu yoo isin kararraa dabdan yoo isin ifiifuu wal mokkortan yoo isin aqiidaa teessan irratti walii galuu baattan namni akkamitti isin jala deema? Namni waan xiqqoo tana sooshaal Ummata miidiyaa kiristaanaa kana kitaaba kanatti garagalchee amantan kabajaa fi jaalalaa fi Mee? ulfinna isin namaaf qabdan akka Rabbi Qur'aana kabajamaa kana keessatti Deebisaa isin dubbate Ustaaz beeytu. Suuraa Maa'idaa aayata 81 Sa'adii fi keessatti warroottan walatajidanna kiristaanaa aqrabahum waan isaan jaan mawaddatan waliin haa laallu. lilladhiina aamanu alladhiina qaaluu innaa nasaara. Amantaa addunyaa kana keessatti argamu keessaa namoonni ummata Islaamaatti dhiyaatan, jireenya keessatti waliin nyaatanii waliin dhugan ummata Kiristaanaati jedha. Ummanni Kiristaanaa dhaalika bi'anna minhum qissiisiina wa ruhbaana wa annahum laa yastakbiruun hayyootatu keessa jira jedha ulamaa'a kan nu afaan Arabaatiin jennu hayyoota uf keessaa qabanii jedha. Qeeysii, beeytotatu keessa jiraa jedha. Ammas wa annahum laa yastakbiruun namni Kiristaanaa hin boonu jedha. Uf hin jaju jedha. Uf hin dhaabu jedha. Ana malee namni hin jiru hin jedhu. Uf gadi qabanii jedha Qur'aana kana keessatti Rabbi akkanatti isin irraa dubbata. Kanaaf Qur'aanni kun Qur'aana haqaati. Aayata biroo keessatti maal jedha? Wa idhaa samicuu maa unzila ila arrasuul taraa a'yunahum tafiidu mina addamci mimmaa carafuu mina alhaq. Namni kiristaanaa haqa yoo dhagahe, dhugaa yoo argeetiniin jedhe irra dhaabataa jedha dhugaa bira hin taru. Kanaaf Qur'aanni kuni Qur'aana dhugaati. Wayta Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi qara'u yoo dhagahan ijji isaanii imimmaan yaafti jedha waan haqa arganiif. Nama Islaamaa hin laalinaa.